Ta dhiigi san lolaaftuyyuu jalattis goo jettanii sugattanii deemtanii irra nyaattanii dhiigi ilmaan keessaniitiif dhiiga abbootii teessanii. Nu Booran akkasii nu seeta. Nu mata laf jalqabanne deemne jennaani gowwuma akkasii nu seetanii. Hey! Qar marqaa jalaa ba'a. Na waliin dubbadha gaafa marqaa jalaa baatan. Gootummaan ta feesbuukii naqanii wal faarsaniinin. Gootummaa bakki dhiiraatti kutaa 11 keessaa laalolejii akkanaa dhowwuu jirti dhaltuuf dhiirtilleen. Kutaa 11 akka walii gararree qushaasha. Baranda jalaan nun arganinu. Na tuttuqina. Yoo san na tuttuxxan wayitti santi dhufa. Dhiirummaa naan tuxxi hin qabdu. Intalummaa yookaan naan tuxxi hin qabdu. Intalummaa feesbuuk girteettas tar seenaan kakkee mul'ateenini. Kanaafuu adabuuf itti godha. Teennullee nu beekan, deemnullee nu beekan, ejjannullee nu beekan, ejjannoollee nu beekani. Nu warra chafee achi rafuunini. Deema gurgurama. Isantu gurguramuu beeka malee nu hin gurguramnu. Har'as boris. Hagi galmi geennutti hin gurguramnu, eenyu jalatti hin jilbiiffannu. Diin keenna. Wawwareegamnee dhiigi kee faffacaafsimnee galmaan geenna. Oromiyaa. Deema achi hafaa achi rafaa guyyaa cufu waraan jaara. Amal wajaartani. Guyyaa Oromoo diiguu feetan cufu wajaartani. Hesh enti san hin been. Qashin qashin arraba malee homaan guun. Wanni san guuttan arraba. Jechin guuttani. Nam duuban nama arrabsuu guuttani malee. Nami san gara keessaa yaatan ana. Lukku. Adabu fi godha. Yoo adabu fi gootan an nam hin tuqu nam na tuq ammoo ani sodaattuun hin eenyumayyuu sodaadhu udduun madan hin qabdu. Yoo gootummaa shanyiin tiyyi goota. Eh? Takaleetiin hin dhaadadhu dhiirardhaatiin dhaadadha liiban gurraacha fa'aan. Eh? Sitti himaa? Udduu madan hin qabdu. Eessumattu waan akkanarraa himan hin qabu yoo balchummaa abbi torba gattaa'ee sin laakkawa. Akka kan kee garbadeen nan dhalle. Abbi torba gattaa'ee laakka'a. Kan hin dogongorre. Deem abba beeku beeka gaafadhu. Amma ofi maaniin oonan namima. Eh? Maqa Booranaatiin iyya yaa'ina. Sololoon geettani. Sololoon yoom isan kootta itti ilmaan Oromoo nyaattee sunki nyaachiftee sangaatti qaltee sunki nyaachiftee obbaasisiifte. Eh? Sololoon kutaa 11 baattee daar baaftee nyaachistee hardhaan geetti malee. Ufin sasaaqina yoo of sasaaqisaa gamtaa wayitti isanti dhufa. Eh? Dhiifama ijoollee Oromoo dhiifam naa godha. Waan dhiira dhiirin taatiin harree harree irra dhiirummaa baratetti ani dhiira harree irra dhiirummaa barattee ani ni deemi sare uf gaafadhi nan gaafattu na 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 booran kutaa tokko kutaa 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 boorana cuf deemi na gaafadhu. Eh intalaadhaaf abbaa beekanii balchaa. Waan balchuun hin qabne ka balchummaan isaanii feesbuukii irratti irraa haqamte. Ani intal balchummaan feesbuukii irratti irraa haqamteen ini. Saba kiyyaaf gabbayee dubbadhe malee sitti na arrabsaaf gabbayee hin dubbanne. Eh? Waan arrab hin guunne waan jechi hin guunnetti waan namaan jedhee waa afaanii nan baasa. Eh? Wanni kutaa tokkollee bakki hin buune. Wanni wanni isin qabdu sunki xamaduu malee eh, sunki nama nyaachisuu malee oma bu'aa omaatu hin qabne. Dhirti bu'aa qabdi bara akkasiinini. Eh? Dhirti bu'aa qabdi akkasiinini fuula dhiiratti arganii. Atamisi dhiiraa misi jalaan naannaanii eh, urrii gaar cilaaloo siin jedhanii urrii gaar cilaaloo maan? Esh! Mekkebbe mekkebbe akka kan keeti sun nama nama si see harki si jal'aan malee intalti karrayyuu nam sin seetu. Eh intalti karrayyuu gartee si dhiisi ka si caaluyyuu nam hin seetu mekkebbe mekkebbe akka keeti sun mekkebbe akka keessanii ta walti gaddachaatu sun see nama lakkisa xuri qeenci kiyya kana hin geettu xuri qeenci kiyya kana ka jedha afaan hin taatiin. Eh ka jedha afaan hin taatiin. Feesbuukii irratti san argan malee eessatti san argan. Eh, feesbuukii irratti san argani fulaan itti fulaan gootummaa sanitti dhaadattan feesbuukii irraa nu feesbuukii irraa ni arrabaan ni nu gootummaa teenna mallattoo seenaa irra galmeessine kutaa 11 irra galmeessine dhalaaf hormaan eh Biyyi keessaaf keenya keessatti. Warri nu argaa waa hojjetu, nu argaan hojjennu beek. Nu warri nu argaa dalaguuni, warri nu argaa hojjetuuni. Abbaa keenyaaf haadha teenya seena hojjetee dabre seena hojjennaa malee. Seenan keessa seenaa arrabaan barraaye. Innan gadi yaatee na arrabsiti qashinii. Sareen gooti sareen isii haa nyaattuuti. An bar duffaaf qabaaf beekaa. Qoonqollee na cufama qabdiif callis malee waan ani san deebbiseetani. Asi dhiisi. Waan akka keessanii kan dhiisi dhiira abba fedheeyyuu hin deeddu qashin dur taa'eetti hima. Akka keessan sodaattu wasappi jala dachaatee nama arrabsituun dur taa'ee adiitti hima. Warri yoo namni bira iji callaa dhiiraa ka yoo nam bira deeme dhiirummaa sun hin qabne. Deema qara. Dhiirummaa bakki dhiiraa mul'ifadha. Gaafa bakki dhiiraa dhiirummaa mul'ifadha. Dhiirummaa hayyoota kaleetiin hin dhaadatin dhiirummaa hin qabdu. Dhiirummaan isan qabdan dhiirummaa ilmaan Oromoo xaraddaniini. Dhiirummaa dhiigni ilmaan Oromoo jissitanii malee dhiirummaan isan qabdan tan hin jirtu. Gootii kalee kalee dabre dhiigu fi lolaase. Dhiirummaatti uummata saba guddaa du'u jiru walitti qabu malee ati guyyaa jiru saba keessa gandi jaartaa ka'uunini. Ka'eessi geette. Agi ati gandi jaarte ganna fuura akkanuma wajaartanii. Eessi geettan? Eessi geettan? Garii isan geettan hin jirtu kijib keessan. Waan hin jirre boraatii hiyyeessaati jedha. Wanni bor hin jirre boraatii hiyyeessaati. Nuuni wanni san namni san boraatii hiyyeessaati sobdan. Sobdu. Qalqiif qalqullaa'in sobu keessan isanirraa dhugeeffate waan barbaaddi naan jetta. Waan barbaaddi sirraa dalagaa. Yoo nama baangitanii na fixxanii isan argan malee gootummaan isan argan qaba gootatu seena isa nyaattanii walii nama ukkaamamtanii feesbuuk girte teettanii. Kanaafiyyuu uf kabajuu dandeettanii jechuu yoo uf hin kabajini afaan narraa yoo hin qabatin yoo isan arraba kiyyaa gamtan wallaahi anillaan abbaa feeti mantaatiin akkan hin deedhu rabbi yaalimi malee nam tokko hin sodaadhu ufirraa san dhowwa isan arrabsa. Isan arrabsa naammoo na arrabsa booran callan tuqina. Boorani seena qaba bar seena fi nyaanne du'ee seena fi dhiigaan galmeesse. Hay boorani booran hin beektu. Balchummaa bar uf hin tochinu. Balchaan hin dudubbattu. Balchaan uf hin himtu. Tanaaf callimin malee nu gowwummaa nu seeta. Nu gowwummaan ni beeki. Gad rarree san dachaafna nu beettani. Nu beettani bee nu beettaniin taafaaniitiin tajechaatiin ni wal beenna. Eessumatti wal beenna kanam dur hin deemne kanam gul hin deemne. Eenyumayyuu hin beenna. Nu ammoo nam dur deemne malee nam gul hin deemnu. Nama dur deemne kutaa 11 abbaatti taanee har'a Oromiyaa keessa waraanni bilisummaa Oromoo bakka fedhe muka Oromiyaa ol qabee akkan arguufuu jira. Yoo nun taati yoo san taati yoo hin jirti. Akkuma nana sangootitti qaltanii ijoollee keenya fixxan kaan nyaachiftanii sangootitti qaltanii sirii keessan dhossineen nama akkan taatan man waan rabsitan. Nu sirii keessan dhossineen naan bar waan nu garru waan nu dhageen kan nu qubqabne kan nu dhossine awwaallee deemnu ni jira. Innaan duuba nama feesbuukii kan irraa yaatanii dubbattan piipii. Abbaa piiphii warri piiphiin ergatte. Warra qaan baanne warri piiphiin ergatte baane. Abbaan ammoo itti fudare. Uddutee canamoo yaleet an beekuun fedhu. Abbaan itti fudare. Piiphii girrisaa ka dhalaaf dhiiraa ka feesbuukii irraa girrisu. Wabooyyoof girrisaa akka keetii ta'e. Wabooyyoof ka shalabbee akka keetii ta'e. Deemi jaarmes ilaalla. Kamaal galchuu yaa marqa jala kaaftanii. Kamaal galchuu marqa jala kaaftee waboo jaartu oboo kibba Oromiyaa. Ay fixuu jirtanii ta kibba Oromiyaa kee jirtu sun nyaachiftanii fixuu jirtanii maal jaartan? Eenyu jaartan? Nami taqar jaaramtee bakkaan hin gahiin tammaaretti kibba Oromiyaa keessaa gadhaabte piippi piippi gadhaabte. Tasiifettanii gootowwan ilmaan Oromoo walirraatti sangaatti qaltanii nyaachiftanii fixxan. No, kibba Oromiyaa keessa mala sololootiin baanti keessa rarra'ee hudduu rarraafatti sun. Kibba Oromiyaa keessa sololoon sinu laf keenya ka keenya ilme boorana kee guute. Sun keessallee bari ilmaan Oromoo jedhanii maqa boorana takka hin dhaanne ilmaan Oromoo jedhanii ufii jallaqachaa turte. Beekumsa akkasii hin qabdanii? Mee nami san jaartan hin garra hootame shimallisin buufna. Waraan ijaara. Oromiyaatti waraan jaartanii shimallisin buufna hoota. Shimallis buuftanii? Yoo tun arrab taate yoo tun jechi taate hin jedha. Ardhas boris eenyu sodaa hin qabu. Eh? Eh? Yoo jaalattee qara na bulchite nan bulchin si malee bulaani. Eh? Ammoo seena kiyyi nyaadhu. Ani intal seena nyaattuun takka seena kiyyi hin gurgurre. Eh? Takka seenan kiyyi hin gurguramne. Ka abbootiin hin dhaadadha ammoo. Ka jaatanii aliitiilleen hin dhaadadha. Ammaan achi dhaloota ammaatiin dhaadadha. Eh? Liban gurraacha fagartee dhalooti sun hin dhaadadhu malee ani ammaan tan seena warra kalee dabreetiin hin dhaadan warri gootummaa fi mallatteessee kalee dabre booranaaf. Seenan kaan ammaa haan dhaadadhuuni ka qeerroo ammaan tanaati. Ati ka qeerrootiin ma dhaadat ka maxee mililikkaani eh? Ka warra xee mililikkaanii nagarra dhaadatta gootummaan tattee suni tan ilmaan ebelu ebeluuti jettee guyyaa kan ish war feesbuukii malee yoo lafaa gabbu'an hin jirre. Eh, nu bar feesbuukii irra hin jirru lafaa gabbuuneen laal. Eh, yoo qabsoo, yoo ummata, yoo Oromiyaa guutuu keessa dhadhaabu jirra. Fuula ejjinutti dhalaaf hormaallee. Eh, haki digirii isan qabdaniin hin haga wallaalumsi kenna. Eh, haga wallaalumsi kenna akkam siin jedhe. Lafa gadi buunee gartee ati feesbuukii irra jirtaaniini. Lafa gabbuunee itti shiduu jirra. Maal fiddi duuba? Waa takka. Eh, dhiirti ta feesbuukii irratti arganii edan akkanaa duulartii dhaqee edan akkam bixxilee waraana gana jaaree mallaqa gana buse noo. Akkati waan takka harka hin qabne suniin si beekani eenyuun. Suniin si beekani. Eh, nuuni ni nami sassobdan deemaa bun barbaaddan soba. Sobi keessan. Sobi keessan har'aani ni gaafinni puu jennee akkan cufa lafatti ufnee san birbaanee dabarre gaaf jijjiiramaati jaalattes jibbite siin jedha. Eh, gaafi san mallicha adii nyaattan lafaatti san tumne. Eh, gaafi san dhiira akkam akkam nurraa wareeddanii afur ilmaan akkam akkam gootummaa isii nurraa balleessitanii eh, isiitti kamaal galchuu gulin galiin nurra fixan gartee gaafas kaakenne gadi san tufnee san birbaanee dabarre. Innaan ammallee sima wanni isan baataniif iyyuu amni amni feesbuukii irra deebifna. Isan teennu feesbuukii irra na deebisa. Isan teen anu duun madanan qabdu bar feesbuukii irra akkam na deebiste. Ani intal boorana balcha qulqullitti teettu. Atu kabalchaan taatin kolattuu narree gad baatee dubbatta. Eh? Ani intalti balchaa maalleedha? Eh? Maal sodaadha? Sodaattu. Sodaattu akka eetina seeta. Ilmaan abbaa shan guddatte na seeta. Ani ilmaan abbaa shan guddatteen ilmaan sangalooni nyaatte guddatte. Sagalee iyyuu agdirseeni arge. Waan nami afaan hin nyaatu. Deem gaafadhu. Warkeen. Eh? Kijibdu. Kijibdu bakki ta'etti sun malee homaan jirre. Kabajaa yoo san ufinnarraa hin godhini. Eh? Isan naarrabsan allee saatii isan naarrabsitan cuf gadi ba'ee san arrabsa ammaan achi. Ana beekaa dhiisi ilmaan Oromoo wanaan jedha ilmaan Oromoo waan feetan naan jedha ammaan achi ufitti hin lakkisu ofirraa arrabsa. Nam takki onni na arrabsa ammaan achi ofirraa arrabsa. Kadhaltuuti ejjannoo an ejjadhe hin geettu ejjannoo an ejjadhe. Eh, waan an guyyaa tokko hojjedhe lakkisi ejjannoo an ejjadhe gartee hin geettu. Eh, lafa araba keetteetteef walloo faarsiteefi eh, gootummaan tante suniinini deem gootummaa bakki dhiirtitti mul'iftuu mul'ifadhu. Kijibduu. Kijibduu maqaa waraana bilisummaa Oromootiin daldaltu. Waqa isa nama waraana bilisummaa Oromoo yoo san hin gargaarin gargaarsi hin arganne akka miliyoona itti yaa'u jira waraanni bilisummaa Oromoo faranjiittu gargaaru jira san dhiisa. Teessan oduuyyuu. Eh, teessan oduuyyuu. Eh, bargalaanii garatiin beeqiniin farqachuu jira. Ati oduu teetu hin qabdu. Meeshaa irraa humna hin agaba. Waraanni bilisummaa Oromoo gaafa nyaachifne hin agamne arri dhiisi. Arri dhiisi. Eh, arri dhiisi ka abbaa biyyaa ta'ee biyyummaa isaa Oromiyaa irratti diininu jala fincaa'u jiru. Ka diininu jala ollachuu jiru. Si dhiisi. Maaliif itti duub? Mee koottaa waan isan fiddan sun isan laalla. Eh, duub wanni isan fiddanii adoo balbalaan gadi hin baane isan irra deebiti. Eh, dhugaa callaa wanni ati balbalaan baate balbalaan gabbaatu koona dabartu. Arti koona koona lakkisi akkam balbal hin baatu sirga deebiti. Nu dharaan hin deemnu dhugaan deemna. Eh, dhugaan gartee dhugaani dhugaan ilmee waaqaati. Warri waaqi hin beekne harraba malee ooman beekne. Eh,